Taqeeda wallahi isin xalabadhaa kottu naan jette xalabuun maal? Siin fidaaf jechuufiiti. Sin xalaba naan jette. Shaanxaa kee qopheeffadhu jechuudha. Sin xalaba jechuun shaanxuma kee qofaa fi atiif qopheessiidha. San booda kuruphiisa taanii namarratti utaala. Bakka gaa. Kan booda gaa akkuma bahara daayitan siin deeboo. Habba meeqafaatti mana namaa buleetti? 20 faa 30 faa gisee dalagaan hin jirre. Maasha Allah. Yoomin dhaqa duuba qarshii meeqa ammaa asirraa kan nama geessu? Ati si xalabatan nan taanaan bar natsaa bar. Isaantu kafala biyya nama xalabatan. Waan takka Isaantu kafalata. waan takka hin baastu. Hayi. Lubbuuf ijoolleen teenya bishaanii dhumu jirtiidha. Anuu amma na kaastee jirti. Egaa dhalaan asitti barra rakishaa bar. Haa? Rakishaan Dhalaan asirra rakishaa bar hedduudha. Dhiirarraa Qarshii meeqa fa'a? heddummaata dhiirtii hedduun baadiyyaa jirti. Ara rabbii keessa taadhu rakishaan jeen kaalidha. Usati ati amma hamlee. Jechuun rakisha gisee jiru heddummaatti. Boon intala. Kan kiyya akkasi. Baleessini booni. Booni itti icoo safani. Dhugaa hin jirti. Turtanii eega mana of cobanattanii. Haarawa. Intala eenyuma kana haari'a. Akka namni dafee dhufee ittiin daakkatuuf beeksisu jira. Oo haqa qabdare baga galte mana dhiiraa. Habba diddamni namaa xalabamtu sun taakkanaati. Ee hedduudha hedduudha. Taman okkoo dalee duree okkoo. Oo ijjee. Wallahi zamaanu jite yaallo. Mana huccuu maal direedi miskiinni usteetuma tetteessi. Amma xayyaarri gizee asii Suudii nama geessu akkanuma deebitu makkuma bira na buusaa miti bakkuma kaabasa. Ee makkuma bira si buusa. San boodarraa achirraa riyaa dhufta. Hin deemu har tokko hin deemu achirra har tokko insha Allah. Achi teessaa? Ee achuman xayyaarra achuma na geessee achumaaf duuba na deebisu. Nama sodaachiftan Duuba haala kana. achumaan jira ree agartu. Dhalaan hin jirtu achi achitti yani akkasii Maasha kanaa Allah. miti. Yaa Rabbi kiyya Allah. Akkasuma godhi. Akkasuma godhi. Karan na Laal. dhaabi. Kan san dumaashii hojii deemta dhagee. San dumaashii hojii deemta. Bakka san dumaashii hojii. Bakka xalabaa Ishee hojii ni deema. Ishii duras ni deema rakkoon qabu. Rakkoon qabu sanayyee rakkoon qabu sangaa yoo isii dura deemte haadhuma teetii hojii deemta. Niiran barbaada nama niiran fadhaa. Riskiin fadhaa waa hedduu takkan fadhaa waan dila takkan na barbaachisa. Ani yoon dhaqe eenyuuf hin dhaqa ishumaaf hin dhaqa. Eenyu? Kan xalabamnetti. Kan xalabamnetti eenyuuf deemta? Heekel thank you. Kan xalabamnetti gaa directuma achi dhaqeetuma umraa godhees deebi'a. Oo xalabaata malee Eh, Oromoo biran deetu gin. Maaltu maal maal godhe? Maaltu naan kenna? Yaanis Maaltu naan madda akka yaadatti. Hai. Dhufnee si ilaaluu duuba zabaan hoo? Eessaan na laalta? Akkam na goota gisee dhuftee na laalta? Achi. Dhuftee si laalta. Jechuun kan Na ati tuquuf. kun ilmoo biyya kiyyaatii dhufeet Na masi tuquuf dubbisuuf deemi malee ilmoo homaa. biyya takka hin qabnu walitti. Na tuquuf. Bara zamaanoo taayikaa. Hai. Atis Jamaanoo garoomsuma anillee hin mijatu maatii adda fageenya hin qabnu. na tuquuf. Zamaanoo kottu marrii. Naas hin tuqu dhugaa. Abadan hin amanu dura. Andala wanni amaneen deema. Abadan. Nama wajjin fabar. Nama akkam? Jechuun ka nama sheekati wajjin dhufa. Sheeka sammadiitti sitti dubbadhu waan ta'eef. Tun viidiyoo ijoo jiranii maaf viidiyoo seeran guunneef uummata. Egaa viidiyoo bani gafaa kee. Bareedu tana. Viidiyoo barreeffama tana beeksisni zameen ariifachiisee kan na buuse. Lakki bareedina ni qabdi. Ni beeksiste. Bareedinni qofti maal godhe duuba? Yoo na kanamarratti utaaltu taate. Namarratti ilaanu taata. Bareeddu qalama bareedaa qabdi. Mallalleen dusuqii qabdi. Andalaa mallaan dusuqii qabdi sila dhugumaan ni fardadhas jetti. Maashaallah. Mee Urjiirra kanuma bareeddaati. urjiin aartiidha. Maaliif faarsita jettee akkana foloo gurtu galte? No. Urjii fi iddoo bira nama bareedda haqa rabbiiti badanasiiba malee. Ati wanni faan Kana dibattu dhagaye. bakka isaanitti beetinnoo beetii fi yeloo faan dibattu. Dibadhu an silaa dibadhee fuulli kiyya finniisa qaba. Nuti finniisa qabna. Nuti sanuma bari. Isinni dibattarree yeloo faa dibattani. Beetinnoo beet. Urjii miira keessa si galchee viidiyoo keessa si deemaa dhiisii firraa. Maal keessa si galcheeti? Eenyu maqaa kee si dhahe? Ati maqaa kee akka waxiititti yoon tuttuqatiin waa siin ta'u. Tuttuquu jechuun akkam? Tanuma Maal marraatti ammoo doobbii fi urjii maal haasoyte? Urjii fi doobbii maaliin si geesse? Ka haasoytu haasa'i. Nuti Ni si bareeddi, qaqqabanne. isinirra ni bareeddi. Ni Maasha bareeddi, Allah. ni bareeddi warri Maasha komantii. Allah baga bareedde. Maal si haa qalamu duba? Duuba hore maa akkatti dhalaan dhala akka maa jibbi. Maal si haa qalamu? Obboleettii teessanii qashtii dhiyoo jettanii maal qaba yoo ammallee itti gootan. Essay, essay baga bareedde. Akka dhiiraa bareedde. Maali? Akka dhiiraa bareeddi. Bareedina dhiiraa ni beeyti bar dubbiin tun. Silaa dhalaan hundi akkana ta'uu qabdi. Bareeddii das na jee isiin dhalaadha. Maaliif akka dhiiraa bareeddi mee laal? Dhalaan dhalatti hin qooddu ture bareedina. Akka dhiiraa bareeddi jechuun maasha Allah jechuun barni bareeddi keessa maal ta'e? Lakkii dhiis naa galee warra mi'aa dhiiraa beekati. Atuu numa jirtaa mi? Mi'a dhalaa beeynaa haga sa'a kanaa teessa taa'u jirta. Maasha Allah galatoom. Iddoo umrii dheeradhu. Takkaaf takka itti fufi amma dubbisa dhugaa miicu sirraa Abshir qaban. saahiba kiyya. Doobir. Atiif uleen kunillee mataan isaa waluma fakkaatan. Itti fufi. Gama duraa kana faan. Gama dura Ogguu as garagalche fa'a. karam garagalche. Waa'ee garagaggaluu isinumaa beeka. Gadhiifama. Sagaleen kee hin dhagahamu zamaanoo. Bagan dhagahamee karas garagalche as garagalche waan akkanaa nuti wajjin haaseenan. Waa'ee garagaggalchuutiif jinni Eenyu ati moo? safuun hin guddadheen. A'uuzu billaa min shayxaan rajiim. Shayxaan si tooybatti dis. Akka kasa safirratti hin guddadheen safuun hin guddadhe. Shayxaaniin yoo seer keenya alatti si galcha boo. Halas. Eenyuun? Viidiyoo banii maal narraa gootan fayyaan qabdan Itoophiyaan jiraan. English for Ethiopia. Calm down. Dhiifama. Bantullee ni bantanii miti osoo viidiyoo kaameera ifa addunyaa sanaaf itti ibsitanii gatte viidiyoo banattani haga faakiyaan bareeddan faakiyaan dhugumaan qashti. Anama faatii afurjii yoo wal biraa irraa filadhu naan jette gaa silaa dhiira ta'e jechuu. Thank you. Urjuma filadha. Ish gabare. Akkattin si beeka dobbii. My dobbii. Warri komantii eenyu Urjuma filattan? filadha. Maaliif beektaa? Kan fedhe sin as baatee hogguu si wajjin taphattee kolfite. Tana amma kaameraa baniinu makaraa giddii meeqan bansiistan? Faakiyaa moo? Yaa barri giddii Kunoo meeqan? komantii Yoo reefu na baneetiin barna arrabsee kee Kunoo amma urjii fi faakiyaa. Oo dura bantee turte. Komantii ilaali shuuf komantii shuuf. Dumaa ishii urjii jee barreessi rabbii jee. Ayi jaartiin tiyya qoftiin si barreesse isaaf meeqa jaartiin tiyya nam meeqa? Urjii jetta urjii jedhaa dafa. Meeqa lakkaamti ishii urjii naajii ifiif katabatu kutte. Miliyoona. As deebi. Komantiin guutuun faakiyaa. Oromoon hin kijibu. Duraanuu dhiirtii Oromoo Atillee faakiyaa beekaaf mallaa soo gargalchitee kufte. Chokoleetti osoo nyaattu duuti eeyyee. Irra laalamu. Beekaaf mallaa soo qabdee kofalti miyyoo achi deebisi. Haaliduma tokko qofaa urjii jaabu. Ay miskiin. Dhiisee qabu. Faakiyaan nu taate jiran. Faakii jaaniin akkatti komantii jalatti. Faakuu. Faakiyaan gabaabduu dha. Jaamee Faakii akkasii? jira. Namni quality jira dobbii fi tumaashin tiyya jennaan ni gaya. Ni gaya. Yaa urjii maal sii godha ani yaale. Faakii ati gabaabduudha. Hin beektu akkana laaltee. Giddugaleessa dheertuu miti miti. Mitirri kee meeqa? Amma waan bukkurii takka isa. Safaramtee hin laalle qo'a. Hemi gaafa akkuu. Hayi. Michoo afaan balaqiitus. Faakuyi. Faakiyaamu. Faakuu maali? Faakee faaki kottu. Faakuyi inuma. Faakee hajii. Faakiyaa. Faakuyi Mitira inuma. Astagfirullah. Okeetiin isin agarsiisa mitira takkaa fi walakkaadha. Walakkaan maal jechuu? Oo mitira takkaaf 50. Haga jechuu barate xiqqishuma tana. Hai. Hangam takka Si miti dheertuudha. Mee qubaan. Qubaan mee agarsiisi. Mitira takkaa 50 jechuun bar gabaabduudha barboo. Qoy qoy, harka akkana ol fuudhi mee Fatiyaa, harka akkana ol fuudhi. Harka akkana godhi. Ee, harka akkas godhi. A'aa. No. Oyya. Harka itti garsiisi urjii. Itti garsiisi. Alamaa qiyaamaa bara dhala muudii wal irra qabatte. Quba kee ol qabi. Harka ol fuudhi jennaan bara harka dheeraa nu qabu deema. Ka urjira dheera qubni. Dhiisi bakka gabaabduudha. Dhiisi gabaabduudha. Urjum. Homaa taate too. Urjum. Horjira dheeraa itti asii hin qaanfattu jumaanuu nagartu. Ijjata hundi faakii jiru jira. Faakiyaan bareeddu. Dheertuullee miti sanuu meetira takkaa fi 68 dhahachuu dandeessa. Hagam akka taate birbirsa. Urjii jechuun birbirsa. Bareedduu. Ta deemtu deemisa. Wallaahi Wal si dorgommii duubaan jira afaaniitiin jiru dhukkeetti bara. kaas. Ta afaaniitiin si haasawa. Xirrrr. Qalladdaa. Mee miyyootti silaa kan kee kanatti haasa'uu dandeessa laal. Rabbii waan hunda namaa kan dhugaa bareedinni yoo namaa kanne afaan kana namarraa xiqqeessa. Zamaan waati gurraan Iddoo saasuun dubartii jechuun laal ta fuulaan kostar yoo jette malee ta sa'a 24 ilkaan isii lakkaa oolan dubartummaa Hayi haala kaan micoo muudii hin arrabsin. Wallahi waan takka hin jettu faakii ofirraa dhoon. Amma waa takka Oblet. amma maqaa isheen dhooyne. Boon duraa safaanii waan namaan hin Maqaa isheen dhooyne. Firraan dhorkitu kokkofleeti ni bareedda gizee kofaltu faakiyaa. Ani siitumaan kofala waan feetaa jechuudha. Homaa argiteef kolfaa ooluun hin barbaachisu dubartiin jedha walii Haa galatti. kofaltu kofli bareedduuti. Dantaateeti gaa maaltu nagee. Jirutamii foddi qalama ishii dhorkan irratti alhamdulillah. Seeqni Akka urjii ilaali hogguu isiin kostar yoo jettu ilaali dhiira abbaa fedheetu jilbiifataaf fayyaan qabdu. Biyyoo seeqati rabbi qalama ishii kanneen jira. Urjiin tasiitii jira dheesi. Lakki dubbiin isteeta manarra dhis. Ati mallaan tantee suuquudha bareedduudha amala bareedaa si kanneen waan kofli kofli. Situ koflee. Nuurraa duba dhusuquu kana dhusuquu kana. Ni maal goonaayi? Yaani akkana godhanii ka uummanni bar maallaqaan asii fi asii walitti uure akkanatti sanboota kana keessa buusa. Maal keessa buusan? Buufadhu mee tantee hosii taate. Uumaa barkannaan. Caalaa fi barta uumaadhaan adda beeksiste urjii. Urjii deem qalama fidi gurraacha. Uradhu mee siyaa taatoti. Kofleetti obbolooti. Ani koodha seera koobiti. Kofle. Maaluma maqaa kiyya dhadha'ani. Uummanni kun na jaalate argitee zamaanoo akka keetii laal tokko waan jedhu dubbiin dhiiraa. Ee dhiira ati hin beektu. Onnee Giiftii dhiiraa Oromoo qabaachuu kan isiiti galatooma. malee dhiiraa miti isiin. Onnee Ara dhiiraa dhiiraa si jamara dubbi dhalaan siitu gaa jechuun yoo amani nan jette Deebisi suma wajjin amana urjiin maal jedhu makaabbiini malee hin bareedanii. Meekaappiin Meekaappiin malee malee. bareedaniidha. An karaa meekaappiin bahee hin beeku dantaa Ibsaa keenya urjii si fuudhee yaa'ii akkami mana guyyarraa TV bitaa ol taa'u onni diri caccabdi. Maali? Yaa'ii Aboo nuti yaa hin qabnu khayriidha. Nagaan jiraanna. Asirratti gaa. Lafatti illee wallaahi nuti nagaa. Zamaana ati waan beektu bar rakkinni kee kana dhalaan Maali afaan waa beeku? ustee ilkaanuma bichaa agarsiisa asii minniq finniq jettu ta'u ustu tuni waa keerii barakaan qabdu. Garaan Aboo si micoodhaan waan miyyoo ofirraa dubbadhu faakii dantaa keeti. Dantaa keeti. Abboo ati walitti nu diruuf deemanii an Manarraa heddummeessitee warqaa. An bar walii galattiin haasa'u jira maqaa isin dhooyne waliin nu diruu deema inni. No, ana baanta malee. No ani maqaa isin dhooyne. So kana Ofirraa waan ta'eef dubbadhu. amma An dhiira dhala lama jidduun dubbadhuuti. Dhagee Qaabbatee zamaanoo taa'u jira. waliin nu durii feetaa useeti. Zamaanoo dhageega dubartiin afaaniin haasoftu. Ta bashaasha taate ta bakka afaaniin ija kaaka urjii kun faan garaan isii xariila. Waa takka Garaa yaadatu wanni amma akkana si jedhamu wal lolteetii hin warri akka yaadattuma. namni afaan isaa qabate kabajaa qaba diliin isaatti illee xiqqishoodha. Innillee ni Arraba beeka. kanaa jannata nama naqa. Azaabas kanumaan nama naqa. Kaaliinni waan gazzoo keessa kee laala malee kanaa miti kana laala keessa laalamu. Keessa laala. Keessa. Sharriin ati keessa yaaddee waan biroo yaaddee xaxxee takka wanni takka si toosu hin jiru kasi dabrus hin jiru. Lakki amantii Islaamaa keessa akkas hin jiru. Dhaggeeffadhu. An hamtuu yoon sitti yaade dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu namaaf araaramaan waan feete balleessitu. Inni nama hin taane waan daszoorra. Bara dhalaan hadiisa himtu jira. Himaa. Himaa. Imaamatas kaadha waa hunda kaadhaa isin. Bitattee nyaanutti mana. Imaamata illee ni qaba yoo barbaachisaa ta'e ni kaadha. Bara ajaa'iba. Maali? Laal. Ammoo bakka anumaan dubbadhe egaa. Namni Islaamaa hamtuu hanga hin raawwatinitti diliin isaa wannidha. Yaaduu qofaan wanni hin jiru. Badii takka yoo yaadde sii dhiisa. Rabbi ni yaadde malee waan sana hin goone. Godhuutu badii. Maayikiroofoonii fayyadamu jirtaa isa? Uddufooriin fayyadamu jira. Safuu beekan jenne reef. Safiin beeka safii. Safuu keessaa nama baaftan isin biyya namni qubna garee haasa'u waan biraa haasa'u. Wallahi siif urjiin sila hanga micoo tanaa bareeddani. If hin goggootu malee faakkiyaan tun naman tolchitan. Nu bar bareedina keenya labsataan deemne Bareedina obboleessa qabbanaa. Maali maali? Egaa ijoolleen teenya egaa hunoo akka if hin goggootu Ni namni if hin goggoone bareedaa miti. Namni if hin goggoone bareedaa miti. Bareedina keenya laal onni irraa bilaashuma kaala. Ilkaan namarraa yaa'a. Fuulli amma akkana bareedu walitti shubshuba. Ati ka fuula laaleetiin fuula laaluu.